Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Baxrul uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isaa hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Baxrul uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa. Barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isaa hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Anaa dhufuu baga dhuftan nagaani onnerraa isin jalannaa dhugaani. Isin eekkaa ji'a Ramadaani dhuufa teessan jarjarfannee hundaani. Manguddoo fi haawwan xiqqaa guddaani keeroof garreen machootama abbaani. Jaalala teessaniif ilma abbaani wal dorgommiin dhuufan mana bahaani. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaani duniyaa fi diniini. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaani duniyaa fi diniini. Biitti teessan si yaadde Itoophiyaani keessaa Oromiyaani. Yaada keessan baasuuf dhufe guyyaani wal arguudhaaf dhuftan biyyaaf biyyaani wal qunnamuuf deemtan sa'aaf namaani biyya bahuun keessan mirti rahmaani nyaata bishaan keessan biyya dhumnaani arras galuun keessan mirti rahmaani nyaata bishaan keessan masrii dhumnaani gammadde baabiitii isin dhufnaani dukkanti wallaalaa irraa humnaani tan dhibanii dadhabatan humnaani arra kufuuf deemti isin dhufnaani waan galchuu Rabbi dheebuu tanaani siisin galchuu burqaa guddaa kanaani osoo sirraan dhuyne abbaaf ilmaanin madda burqaan goyne bonaa gannaani yaa kan namaan gannettiif gannaani haalee waan arganne dhabnaan hannaani san sabbarree nuu sirra kaayyannaani sheeyma mannuu laatte si waywaannaani milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani tolcheef jiruu isaani milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani nusa shukran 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 jannaani tolcheef jiruu isaani. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo Afrikaa firra rakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu warra boruu wasdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Afrikaa caalchifatte nuuf Ameerikaa lakkeefte rakkoo keessaa nu baasuuf lubbuu tantee rakkeefte. Qoomite yaada baafte tayyaadaniif hukkiifte simbiftuu nasrii baate bubbeen nasrii bubbiifte. Nasriirraas gudhuufte urgoyte laangee dhuufte laangee keessaas gudhuufte baadiyyattis gadhuufte. Arra waan jennuun beeynu gammachuun teenuute si wal nuuf geesse dhuufte gammachuun wal fufuute. Milkii mul'attu dhuufte laangee gabbuute gaddaa gaddaa wal guute qarreetti qaarte duute qarreetti qaarte duute. Barattanii diin barsiisuudhaaf barattan duraanis yeroo hedduu akka yaadan namaan ta'u garaani osoo garaan siin fageessin si fageessaa karaani. Umriin dheerattee lukumaan turraani turte turte si midhufti taraani hangam fagaate fogaatus karaani. Haala biyyaa isin baasus jarraani haalalarraa miidhamtanis dharraani Rabbiin tursiisee sin gahee arraani isin irraa. Come on. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فدا شوكتي بيا فدا علماء بيا هابات hawaasa keenya hawaasa gaggaaliif gaggaarii ka wajjiin lafaa turre ka wajjiin ibidda meeqa keessa dabarrees geenye kan dhiiraa kan dubartootaa manguddoo fi haawwan baadiyyaa magaalaan sheekotaa darasaan baga gammaddan baga gammanneen isiniin jaa. Allahu akbar. Qaamni nageenyaa gaafa sheeka fiduu kaanurraa kaatanii hanga ammaatti warri nu wajjiin lafaa jirtan warri duubaan nu deeggaraa jirtaniis bulchiinsa godinaatiin gad eegalee bulchiinsa aanaa keenyaa bulchiinsa magaalaa teenyaatti aansee bulchoota araddoota akkasumas qaama nageenyaa ka'eejjitanii nageenya keenya eeguudhaaf hunda isaanii galatoomaa jechuu ni barbaanna. Allahu akbar. Anaa dhufuu baga dhooftanna biyya keessa uumamaa mirga. Sheekh Jamaal Aliyyi Tireefanii Sheekh gara madirakii ol baasuu jira takbiir taa'ame. Allahu akbar. Allahu akbar. Bal'inaa wal agarraa hundi keessanuu galatoomaa kan nu simattanii bal'inaa walitti deebinaa warri xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dubartiin haawwan keenyaa fi kun hundinuu qaamni nageenyaa kaasitti argamtan hundi bulchoota guddinaa irraa eegalee qarsaa irraa eegalee aanaa qarsaa irraa eegalee akkasumallee hattaa gartee ardaatti illee hundi keessanuu galatoomaa. Hangaafaan biyya kanarraa deemu gaafa ulamaa'iin namni itti hidhamu gaafa ulamaa'iin itti biyyarraa ari'amtu gaafa jijjiiramni kanaan jirreen biyyarraa bahe hogguun biyya asitti deebi'u wanni haareen taate hedduu jijjiirama ajaa'ibaan lafa jira. Ulamaa'ii kun qaama nageenyaa kan ulamaa'ii simatuun argee qaama nageenyaa qaama mootummaa kan ulamaa'ii VIP bakka keessummaatti simatamtu nu simatanii jira. Achirraa eegalee Finfinnaa irraa eegalee akkasitti dhufne waan arganne jabeeffannee waan hafe irratti dabalachuu taa arganne irratti rabbi galateeffachaa mootummaa keenya cinaa dhaabbannaa nageenya keenya waliin kabachiisaa ta rabbi hafteef rabbi kadhachuu nurraa eegamu. Allahu akbar. Mootummaan keenya illee haa galatoomu hiree kanaa kana kan huqanne hireen kun nutti nu laaftutti dhufne qabsoodhaan dhufte wareegama meeqaan dhufte waan dhiiga qabsoo wareegama meeqaan dhufe kana jabeeffachuun nurratti eegama nurratti haa jiraatu isin jaasumatti isin dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifamaa wajjin roobni illee xiqqisho nu banee jira. Keessummaa hedduu jira. Akka jaammaa isaa afaan Oromootti si jaajaarree irraa naakayyoo taate malee narraa achi siqiin taatuu jaan sa'aan gabaabduudha. Jaltee isaa gaaf tokko akkuma boqqolloo seenanitti humni ija buunaan hubanarraa fuudhaa jeen tokko. Halamadaa ijuma keessaa fuudhee yeroon jarjaraatummaan keessa laalladhuu jeen. Ganda kana ganda milkii rabbi nu haa godhu. Seenaa hedduu haasawame waan haasawu hin qabu. Sheeka keenya Sheekh Ahmad Watar rabbi umrii nu haa dheeressu nu keessa jiranii du'aa'ii nu haa godhanii rabbi nu haa milkeessu. Warra lafa'ee akkanatti sheeka kana akkas dhufu sababa ta'e hunda keessa rabbi nu haa milkeessu. Dhiiraa dhalaa keessa rabbi nu haa milkeessu. Nu hunda rabbi nu haa milkeessu. Biyya teenya biyya nagaa rabbi nu haa godhu. Warra rabbiif galata galchu rabbi nu haa godhu rabbi nu haa milkeessu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ganda quufaa Rabbi isin haa godhu. Ganda nagayaa Rabbi isin haa godhu. Diin isinii haa ta'u. Baga xiqqaa guddaan gammaddanii Rabbi isin haa gammachiisu. Diin isinii walii haa dhaabbatu. Duniyaa diin qabdu Rabbi isinii haa kennu. Diin duniyaa qabu Rabbi isinii haa kennu. Warra wajji yaa'ee waa walit dhoyfatu Rabbi isin haa godhu. Warra waa walirraa dhoyfatu Rabbi isin hin godhin. Warra wajji nyaatu ka wal hin nyaanne Rabbi isin haa godhu. Ammallee Rabbi isinitti haa tolu. Diin kanaan baga Rabbi isin badhaase. Wanni niin isiniin jiru. Aruusni mana jira. Haasofni ala jira jedhanii dhageeysanii namni gaa guyyaa bofa harki halkan teebaleeysa jedhanii dhageeysanii sheekani jabeeyfattanii akka amma duraa wayi taatanii ni jabeeyfattanii bakkatti gootanii manatti gootanii intala morma dheeraattu ni fiddanii daaga babal'aa hoo ni fiddanii isinirraa dhugaa isiniif dhalate isiniif barate bakkatti gootanii ni qubsiiftanii dhandharraa sadeen harkaa qabdanii isinirraa dhugaa Rabbi isinii haa mijjeessu. Rabbi isinii haa mijjeessu. Yoo ilmiidhaa gaa sheeka qubsiifattanii arra guyyaan guyyuma du'aa'iiti guyyaa gammachuuti gammachuu gargar hin dhaabbanne Rabbi isinii haa godhu. Sheeka isin keessatti haa dhiisu. Isinii walitti Rabbi haa dhiisu. Warra wal beeku isin haa godhu. Akkuma kiyya kana duuba inshaa Allah sheeka keenya muftii keenya isaatiitu inshaa Allah du'aa'ii isinii godha. Dhageeysanii beeytuu laalga akkaan je waan dur hin qabne ta qabnu ni jirti. Waan dur hin qabne waan namni itti gammadu hunda qabna. Amantii Islaamaa qabna. Mootummaas ni qabna. Mootummaa tana maal jenna Rabbi haa utubu jenna. Bakkaan haa ga'u jenna. Haasida sii ka olii ka gadii Rabbi irraa haa qabu jenna. Biti teenya biyya du'aa'ii Nabi Muhammad qabdu. Biyya tokkummaa qabdu. Namni sii laallatu takkaa wayii milkaawe. Arrarraa daranii mootummaa diinii duniyaa Rabbi haa godhu. Mootummaa Oromoo sabaa sablammootaa Rabbi haa godhu. Du'aa'ii tana Rabbi nu haa qeebalu. Akkasuma ammaa sheeka keenyaa du'aa'ii nuu godha. Sheekaan nu afeera. Sheeka amma keenya inshaa Allah nu haa dhihaatan nu haa dhihaatan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي إذن قمتيسو أكما قمتو لبتان كانتين إذن جا ربي خيري ولتي إذن باقبو فتنا إذن الراقبو يتين ربي نقيا هاقول يتين ربي نولابول فتنا ربي الراقب خيري ولتي إذن باقبو أكما قمتو وربادني لبتان كان ربي إذن قمتيسو ربين إذن هاقمتيز تكا قدا غيث ربين هاقمتيز والربرة هاقل أكما شيء آدم كين ربي رحمة هاقل وفي قرآن برسيسي غنوبي يسا برسيسي تبوليسو جبادا جبادا ربين إذن هاقل قارو جبادا جبادا خيري ولتسني فاقب أكما غنوما الداراشي جيشين خين شيء آدم خراقل تبوليسو خرائسني هاتات وبليسو خراقل أدى. Qur'aanni kun isin harkaan badiniin isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ummata keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Baga gammaddanii, baga gammanne. Warra diin gadhaabu rabbiin walumaanuu nu haa godhu. Warra irraa baratus rabbi nu haa godhu. Warra seenaa abbootii isaaniif duuba yaadatee saniif barnoota jajjabaatu rabbiin nu haa godhu. Biyya teenyaas biyya nagayaa rabbi nu haa godhu. Mootummaa teenyaas akkuma kaanee kanatti caayaa jala teenyetti caayaa Afrikaa hunda rabbi haa godhu. Rabbi nu haa gammachiisu. Tanaaf obboleeyyan kiyya, wanni barbaachisu namni hundi hedduu laffaatanii laffaatee tana tadachi buutee isin hundi irraa fayyadamtan rabbi isinii haa godhu. Diin jabeeffadhaa, gara barnootaa deebi'aa. Seenaa abboowwan keessanii layni kun nama akkam ammaan dura oomishe, nama akkam turra ture, nuti ilmaan nama akkamii jechuu yaadadha. Galatoomaa. Namni waan kana akka bakkaan geessu hojjettan hundi galatoomaa, rabbiin galata isinii haa galchu. Fayyaan aadayaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saboo, gammaddanii, nutis gammanne. Gammachuu akkuma taanu wallaalle, gaggabuma baannu iyye akkasii wayyaadha. Baga rabbi nagaan nuu fide. Silaa'u maamaasatti akka jande geessanii yuubbisi bakkuma irraa bahe jigaa jaan. Taate moon taane? Laal. Ulamaa'ii asii dura biyya barsiiftee asii kutteefis rabbi rahmata haa godhu. Wajiru kanaafis rabbi rahmata haa godhu. Ulamaa'oota keenya gaa gurguddaaleenis tuulaadhaa jira, kan rabbaranne ka wajjiin irra barannee jira. Maamat eenyu, shee Maamat Tawfiiqi, ara rabbi wal bira nu fide. Yeroo dheettu ka rabbi addaan nu baase, alhamdulillaahi jaamee ogaa takka kaa. Laakiin gammanne, isin haa gammachiisu. Gammachii wanni mirkaneessa waan gammadaniif kana hojiirra oolchuudha. Warra hojiirra oolchu rabbi isin haa godhu. Warra waan gammadee hojiirra oolchu rabbi isin haa godhu. Isaa gammaduumi faayidaa inni deebi'een tanaa warra gammadu rabbi isin haa godhu. Biyyoo teenyee nagaa rabbi nu haa godhu. Balaas rabbi nurra haa qabu. Beelaas rabbi haa qabu. Aafaata rabbi haa qabu. Rooballee kuma dandeenyu rabbi nu haa roobsu. Humna teenyaa wajji wal nu haa dandeessu. Hamtuu rabbi nurra haa qabu. Barnoota rabbi nu haa laaffisu. Gammachuu bakkaan nu haa ga'u. Subhaana rabbika. Waynuma bareedan wallaahi hoggaa wajjinuuf teeysanii. Waynuma bareedan wallaahi hoggaa wajjinuuf teeysanii. Ajaja waliis fudhachaa haa wajjin tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu, sindiiqin nafseef sheeyxaanii tolchu. Allahu Akbar. Tokkummaan keessan haa cimu, sindiiqin nafseef sheeyxaanii. Nama jechisaa bareedaa garree ulamaa toohidaa. Nama jechisaa bareedaa garree ulamaa toohidaa. Dhaloota obsaan barsiisan nuuf barsiisanii aqiidaan umrii isaanii nuuf dheereysi siingaanne rabbii guddaa, umrii isaanii nuuf dheereysi siingaanne rabbii guddaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umrii isaanii nuuf dheereysi siingaanne rabbii guddaa. Ulamaa teenya simatan maqaa itti nuu gootanii, ulamaa teenya simatan maqaa itti nuu gootanii, rorroof roorrisaa naasiftan gamtaan baatanii dhuftanii, lafaa fi ollaa hin gubbaan hundi tokko nuuf taatanii, lafaa fi ollaa hin gubbaan hundi tokko nuuf taatanii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee magaalaa Laangee abbootii amantii teenyaa fi dargaggoota keenya, hawaasa bal'aa keenya sagantaa bareedduu tana qopheessanii asitti afeerraa bareedaa kana nu afeeran baga gammaddan isiniin jechuun barbaade. Gara biraatiin ammoo hawwiin yoo xiqqaate ji'a 4 eegaa turre sheeka, nutis hawaasninis akka waliigalaatti sheenni keenya iddoo kanatti argamee iddoo jirurraa amantii teenya hawaasa keenya bal'aa. Dhiiraa fi dhalaa akka nuu barsiisu jennee hawwaa turre baga sheenni keenya iddoo jirurraa ka'ee gammachuudhaan jaalalaan nagayaan nu bira ga'e jechuun barbaada. Laangee jirtu guyyaan guyyaa eenyuti har'a? Guyyaa eenyuti? Guyyaa Shee Mahammad Toofiqi. Guyyaa warra Laangee. Warri Laangee galatoomaa hawaasni bal'aan. Islaamummaa badhaatu. Islaamummaa badhaatu. Lubbuun teenya diin keenyaaf haa lafaa ol qabnaa. Haa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Ulamaa'iin warra diin barsiisu hawaasa fi jazaa teeysan rabbummaana jazaa teeysan akkanuuf guddatoo diin islaamaa kuni akkanuuf guddatoo diin islaamaa kuni kottaa jarraa qaddaa jannata jazaan yaa rabbiif gahee uumattiin haajamne hangabricha keetii haajamuun lakkifne siinin gargaarfadha akkaan hin salphanne kophaa ganna dhiiftee akkanarraan hafne yaada kooni beeytaa muraadaan naaf gahi kan dhugaa dubbatu arraba naaf tahi ati naan qaceeli karaarra na kaa'i rahmata kee bal'aa keeysaa nan dhabini akkanuuf guddatoo diin islaamaa kuni kottaa jarraa qadha jannata jazaan. Ulamaa'i warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan habaasu. Ulamaa'iin warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan habaasu. Daawaa godhii cimii jajjabaadhu hawaasa kee balaarraa eeggadhu duhaa bahuu gariyyuu to'adhu kahii lafaa kahii tattaafadhu. Ulamaa'iin warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan habaasu. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد. رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد. الحمد لله يا قفتا قدت عند أنبياتي فتنة كان كنيتي غريا كان كفنة قوتي دبرسيتي Gariisa kufaaruu ol qabdee deegaatee hundumaa sadarkaa adda addaa kennite kaan ambiyaa jecha isa kanan siifte kaan mursala goote ajajaa taasifte kaan immoo ulul azmii goote hunda caalchifte ol fuuchuu gad fuuchuu yaa gooftaa dhuunfate maaluu si dhuunfate nu guuti muraadii وعلى الأنبياء كرام الرشدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لجلان جيخنا چالنچو رائے جلے امنتی اسلاما بلے سوراف جچا برا لبتو چوفی افرتم دورا بیتنا اچھا ایمان خیستی انسبنی افسون الردمتے خرام بللک دبلے خلالان جيخنا جچولا بیتی تونی بی علمائی هررجين بهاجو تمت بي علمائي بي شيخوت جرجدا جينوت بي دلتي أمتا أمنا ديرا بودا الرانتنا شيخ أحمد توفيق بي مصري رافدي لانجي أمنتي لانا تنسمتي ربي نسناسمتو شيخ أحمد توفيق كينيا عادي ريفو إسنتي warra irraa baratu rabbii isin haa jedhu dhaamsa reefuun tana Sheekh Ahmad Watar dhaammatee quraana ijoollee barsiisaa warra jee rabbii isin haa jedhu. Biyya barakaa rabbii isin haa godhu. Diin Rabbii isin haa barsiisu. Duniyaan Rabbii isin haa faayu. Warra barakaa biyya barakaa Rabbii isin haa godhu. Isin haa milkeessu. Milkii ta durii waladdaa tan cinne zalaala maddaan madda galii Rabbii isin haa godhu. Biyya milkii Rabbii isin haa godhu. Diin simattaniiti Rabbiin qabeenyaan isin haa simatu. Diiniin isin haa simatu. Kanaaf simannaa bareedduu tana gootanii diiniif jecha kanatti dhiiraa dhalaadhaan dhaabbattanii kan dhaabbattan nutis akka maqaa mana murtii godina Harargee Bahaatiin maqaa qaadota hundaatiin simannaa bareedduu tanaa cinaa dhaabbannaa diin bal'isuu kana isin cinaa dhaabbannaa warra akkana zalaalamitti itti fufu Rabbi haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة خيا أمة لانجي في نانويسيدا بقى جمدن سمنا شيخ خينيا شيخ محمد توفيقين بقى نجمد شيفتن بقى علماء عادت مكا غوتني ربي نسناك أنانيسو ديني في دنيا دان ربي سناك أنانيسو. Akka mana marii dhimma Islaama godina Harargee Bahaatti maqaa nu gootanii maqaa isinitti haa godhu. Waan barbaachisaa ta'e hundaanuu sheekota keenyaa fi hawaasa keenya cinaa jirraa nuu ulfaadhaa nuu galatoomaa umrii isin haa dheeressu isiniin jenna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أندرانو والقبة قبنا أبان آميني قبا مالي أقباري يجو آمينو ما قبا نندو بدافل انجر جرو أن أكولي غلاتي أكمولو ما ناندورة دبتتي أترجو النجاة ولم تسلك مسالكها فإن السفينة لا تجري على اليبس جشائرين أصوني في بشان انجر دونين هشوارن ديمتو جان حواس لانجي خديراتي في خدلا خدقاتي في خقودة خمقالاتي في خبادية انت لتك يقوفودن نما جلاسو كوني سنجرت خبيرو هيرموني سنجرت قربان لين كبيرو فودون نجرة اسين لين بلون نجر خناف شيرجي جاتي دوان دفدن شيطان لي جرودان دفدن شيما متوفقي وكيسني بوسي أبان كيسن نر خجالا لفي أستاذ أنسي في شيخ جمال عليتي نمني جلقبا مجلس لانجي في درسوتا ولك أبي درسوتا خيا نما دبا فيوا أنا كمولين بين سني خناف خنو الراشين دفي جرا تيسني أكاك أرسان تانك أرسان وومتك أرتم ملي إني بكتمتا أرسا يجون دخاتوكو قبل إتكارتني دامسي قداني نسيني دام أكبر نوتا جباتني أكا شيخ بيا أرمتا أني إلمان اللي يقول تدربني قدسان أمريكا ربنا هاجي سجاني أكرا شيني ديبي حواسخية غندخية غندان كيسا قلت حواسخية فين بوابو سجيتي شيني بكا خنت ديبي جلا مرة قبا مرة شيني أمانة خنوتي سنتي خنينو أكا واسن خن الرب رتني مال يتمه هركول قبانا قرسيسا نبرتن مون برتن شيخنو قم سيفتن مون قم سيفتن شيخنو تير سيفتن موني قم سيفتن جنة الفردوس ربي سنياخن كل شيء جميل من وراء التاب جاني أصول لفانه لافانياتن أصول بالشانه بالشوهنياتن إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو بآخرين كتاب ربي صدر كان مول فودي كان نمغدي ديبسا با إلما أرمرت يعني سنيسينه خاوتيس كيا بكا خنا خيسني في دو سنو أكمان جت خنو شيخ محمد توفيق شيخ أنسي في شيخ جمال علي أنا deemnee tarkaanfannee bakka kana geenya isin finne qeebaltan mooni diddan qeebaltanii baay'ilama rabbiiti anis akkuma amma finne kanatti hanga sheeyni hidda gati hidhatee firiin biqilutti anis ilma keeysan tokko assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galagaa yaa amani dheeratee gabaabbatus ilma abbaa yaa amani. Warra magaalaa Laangaynaasi walii yaamanii. Allahu Akbar.